Akkam jirtu maatii waan Eelaa Akaadaamii barumsi keenya har'aan kan ilaallu sagaleewwan qubeewwan dachaa akkamitti akka dubbifamanii fi akkamitti qubeewwan dachaa akkamitti jecha ijaaruu dandeenya. Qubeewwan dachaan fayyadamne akkamitti qubeewwan yookiin immoo jechoota ijaaruu dandeenya kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Amma kana viidiyoo kanaan kan argattani tokko qubee dachaa maal akka ta'e sirriitti adda baaftanii beektu. Akkasumas qubee dachaa fayyadamne jecha keessatti yeroo dhufanii barreeffama keessatti yeroo dhufanii akkamitti adda baasnee dubbisuu akka dandeenyu har'a viidiyoo kanaan sirriitti isinii barsiisaa isinii agarsiisa jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana ammaadhuma ilaaluu akka irraanfatinaa isiniin jedha. Namoonni chaanalii kanaaf haaraa taatan immoo chaanalii kana subscribe gochuun maatii chaanalii kana barumsoota adda addaa isinii qaqqaba jechuudha. Akkasumas like gochuudhaan jalqaba. Namoonni karaa keessoon barumsa sirriitti barachuu barbaadan afaan Amaaraffaa, afaan Ingiliffaa, afaan Oromoo akkasumas herreega dabalatee yeroo gabaabaa keessatti bakkuma jirtanii sa'aatii isinii mijeetuun sirriitti barachuu barbaadan yeroo gabaabaa keessatti barachuu barbaadan bilbilli viidiyoo kanarra jiruun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanis galmooftanii barachuu dandeessu. Yeroo gabaabaa keessatti barreeffama dubbisuu akkasumas dubbachuu akka dandeessanii isinii goona isinii gargaara jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaa ni deemna. Barumsi keenya har'a kan ta'u akkuma isinitti hime qubee dachaa afaan Oromoo keessatti qubee dachaa kan jedhamu jira. Yeroo baay'ee namoonni qubee dachaa kana adda baasuun yeroo isinii rakkisuun ni arga. Barattoonni koos warra barataa jirtanii. Kanaaf isa kana kan adda baasuu qabdanii akkamidha? Jechoonni lama yookiin immoo qubeen lama yeroo walitti dhufu qubeen lama garaagara walitti dhufe akka jecha tokkotti akka qubee tokkotti yeroo dubbifamu maal jedhama? Dachaa jedhama. Maaliif dachaa jechuun lama waan ta'eef qubee lama wal duukaa dhufe akka qubee tokkotti dubbifama tanaan qubeen sun qubee dachaa jedhama. Kanaaf qubee dachaa afaan Oromoo lakkoofsa meeqatu jira? 7 jiru. Kanaaf 7 isaanii maal akka ta'anii ni ilaalla jechuudha. Fakkeenyaaf asii haa eegallu. Akkuma argitanii jalqaba kanarratti sagaleewwan jiru. Fakkeenyaaf qubeen caa fi haa yeroo hundumaa caa fi haa akkasitti dhufu taanaan bakkuma hundumaa bakkuma dubbisaa yoo caa fi haa walitti dhufanii maal jenna? Qubee dachaa jenna. Chaa jenna jechuudha. Caa fi haa sagalee ch kan jedhu qabu. Kanaaf dubbachistuu shanan wajjin yeroo wajjin dhufanii akkamitti akka dubbifan immoo isinii agarsiisa. Kanaaf caa fi haa chaadha. Asii dubbachistuu isaanii ilaalaa deemna. Dubbachistuu isaanii asii aan jiraa, een jiraa, iin jiraa, oon jiraa, uun jiraa dubbachistuu. Dubbachistuu shanan akkamitti akka dubbifamu ilaalaa deemna jechuudha. Kanaaf asii chaa jenna. Chaa maaliif dubbachistuun a waan taateef asii immoo chee jenna. Maaliif dubbachistuun ishee eedha waan ta'eef chee. Asii chii dubbachistuun iidha waan taateef chii jenna. Asii immoo dubbachistuun oodha kanaaf choo jenna. Choo. Asii dubbachistuun uudha asii garuu chuu jenna. Maaliif uu waan ta'eef chuu jennee dubbisna. Kanaaf chaa argitanii chaa, chee, chii, choo, chuu. Mana takka dubbisaa asii chaa, chee, chii, choo, chuu. Akkuma argitanii hundi isaaniiyyuu sagalee maaliin barreeffamanii jiru? Sagalee dheeraadhaan. Dubbachistuu lama qabu waan ta'eef sagalee dheeraa qabu. Amma immoo yeroo jecha keessatti dhufanii akkamitti dubbisna? Fakkeenyaaf chaa jennee miti kana. Chaa asii kanarratti akkuma jalqaba irratti argitanii chaan jira. Argitanii chaa achi paa jira. Paa. Kanaaf walitti chaa paa. Chaappaa. Asitti immoo chaa jira asis. Chaa jalqaba irratti dhufee jira chaan asii yii naa. Chaa yii naa. Asitti immoo naatu jira chittaanee dhumarratti cha dhufeera jechuudha. Cha sagalee gabaabaadha.
Kanaaf naacha jenna jechuudha. Asis chaan dhumarratti dhufee jira. Kanaaf bacha ta'a jechuudha. Asitti yeroo deebinu immoo chee. Maaliif dubbachisuun waan taateef chee jenna. Kanaaf chee. Asii cheen dhumarratti dhufee jira. Kanaaf dachee. Asis cheen dhumarratti dhufee jira. Fichee. Asis cheen dhumarratti dhufee jira. Galchee. Laan irra butaadha. Galchee. Asii lichee jenna jechuudha. Cheen dhumarratti dhuftee jirti jechuudha. Kanaaf chee jennee haala kanaan dubbisa keessatti dubbisuu dandeenya. Ittaanee sadaffaan qubee dubbachistuu wajjin yeroo dubbifamtu chii. Maaliif dha waan ta'eef sagaleen chii jennee dubbisna. Kanaaf asii dhumarratti dhuftee jirti. Achi. Asii chiin ammas asiin jirti. Duuchi. Asis chiin asii dhumarra jirti. Guuchi jenna jechuudha. Asis jechi. Chiin asii dhumarratti jirti. Jechi. Kanaaf chii jennee akkanatti dubbisuu dandeenya. Asitti immoo choodha. Choo maaliif sagalee qabna waan ta'eef choo jennee dubbisna. Kanaaf asii choon dhumarratti jira. Choo. Asitti immoo asii choo. Choo. Maaliif choon asii dhumarra jira waan ta'eef jechuudha. Choo. Asii immoo asii mi. Asii choo. Choon ammas dhumarratti jira. Namichoo. Asii choo dhumarratti jira. Asis raanirra butaadha. Garbichoo jenna jechuudha. Asii taanee kan jiru maalidha? Chuu. Kanaaf maaliif dubbachisuun uudha waan ta'eef chuu jenna. Kanaaf asii baa jennee dhumarratti chuun jirti walitti baachuu jenna. Asis chuu jirti asii laachuu jenna jechuudha. Asii immoo gammachuu walitti gammachuu jenna jechuudha. Maaliif chuun dhumarratti jirti. Asis chuun dhumarra jirti. Galchuu. Laan irra butaadha. Galchuu jenna jechuudha. Haala kanaan maal gochuu dandeenya? Qubee chaa kan jettu kana caa fi chaa akkaataa ta'e beekuu ni qabdu jechuudha. Qubeen dachaan inni ishee taantee jirtu qubee daa fi haa yoo walitti dhufanii dhaa jenna. Kanaaf dhaa kana yeroo sagalee dubbachisu shaanan wajjin yeroo dubbifamanii akkamitti dubbisna? Asii aadha. Dhaa jenna. Asii dhee. Asii dhii. Dhuu. Maaliif sagalee dubbachistuudhaan jennee yeroo dubbisnu achis qubeedhaas sagalee kanaan dubbifamaa deema. Kanaaf al takkaa dubbisna. Dhaa, dhee, dhii, dhoo, dhuu. Kanaaf asii dha jennaa, asii immoo bee. Bee. Kanaaf dhabee ta'a jechuudha. Maaliif sagalee dha jennaa jechuudha. Dhabee. Asis dha jennaa mitire. Dhaa, luu. Dhaaluu. Dhaa mitire kun dhaa jenna. Dhaaluu. Asii immoo dha jennaa. Dhaa jalqabarra dhufteerti. Achi gaa. Dhagaa. Dhagaa jennaa. Asiis dha iddoo lama jirti. Lamaan isaayyuu dhaadha. Asii immoo dhaadha. Dhadhaa jenna jechuudha.
dhadhaa. Asii dhee wajjin yeroo dubbifamtu dheedha. Dhee asii dheeraa. Dheeraa asii dhee ammaasis dhii jirti. Dheedhii jenna jechuudha. Asii dheen dhumarratti dhuftee jirti. Feedhee. Asiis dheen dhumarratti dhuftee jirti. Gadhee jenna jechuudha. Attaanee kan jiru dhiidha. Dhii wajjin yeroo dhufu dhii jenna. Kanaaf dhii asii dhiigaa jenna. Kanaaf dhiin jalqaba jecha irratti dhufteerti. Asii immoo dhii ammas jalqaba irra jirti. Dhiira jenna jechuudha. Dhiira. Asii dhiin dhuma irratti dhuftee jirti. Hidhii jenna. Asis dhiin dhuma irratti jirti. Daadhii jenna jechuudha. Daadhii. Ittaanii kan jiru oodha. Kanaaf oo wajjin yeroo dubbifamtu dhoo jenna. Kanaaf dhooqa jenna. Asii dhoorkuu raan irra butaadha. Dhoo jalqaba irra dhufee jirti. Dhoorkuu. Asii dhoo dhuma irratti dhufee jira. Haadhoo. Asii immoo dhoon dhuma irra dhufee jira. Baadhoo jenna jechuudha. Asitti yeroo deebinu dhaan wajjin yeroo dhuftu dhuu jenna. Kanaaf dhuu. Kanaaf dhuun jalqabaa jirti. Asii dhuu. Asii dhuumaa. Asii dhuugaa. Asii dhuun jenna. Naan irra butaadha. Dhuunfaa. Asii dhuu dhumarra jirti. Achi feedhuu jenna jechuudha. Kanaaf haala kanaan daa fi haa yeroo hundumaa qubee dachaa yookiin immoo qubee barreeffama keessatti daa fi haa walitti aananii dhufanii taanaan qofaatti dubbifamanii dhaa jedhamanii dubbifamuu jechuudha. Ittaanee kan jiru naa fi haadha. Naa fi haa yeroo hundumaa barreeffama keessatti yeroo argitanii nayaa jettanii dubbistanii qofaatti dubbifamanii nya jennee dubbisna. Nya qubee dachaadha yeroo hundumaa. Nya jennee naa dursee achi taanee yaa dhufaa taanaan yeroo hundumaa wal duukaa akkasitti walitti aanee dhufu taanaan nya jennee dubbisna. Kanaaf nyaa jenna asitti jalqaba irratti. Asii nyee, nyoo, nyuu. Maaliif asitti dubbisna? Qubee dubbachiistuu shaanan wajjin yeroo dubbifaman jechuudha. Nyaa, nyee, nyoo, nyuu. Kanaaf tokko isaan ilaalla. Fakkeenyaaf nyaan akkamitti dhufuu danda'a jecha keessatti akkana dhufuu danda'a. Nyaata jedha. Asii nyaa ammas nyaara jedha. Jalqaba irratti yeroo dhufanidha. Booda gidduu yookiin immoo dhuma irratti yeroo dhufanii asii dhuma irratti bee asii naa fi haa walitti nyaa jenna. Beenyaa asii gidduutti dhufee jira. Funyaan jenna jechuudha. Asii immoo nyeedha dubbachiistu nyee jenna. Asii nyeen dhuma irratti jirti. Nyaanyee jenna. Asis nyeen as jirti. Funyee asii geenyee. Nyeen dhumarra jirti. Geenye. Asii teenye jenna jechuudha. Taanee kan jiru nyoodha. Kanaaf nyoo asii akkamitti jecha keessatti yeroo argitanii akkamitti dubbistu fuun jira achi nyoo jenna. Naafiyaa walitti yeroo dhufanii nyoo. Kanaaf funyoo asii baanyoo achi qoonyoo jennee haala kanaan dubbisnaa jechuudha. Taanee asii naafiyaa nyuudha. Nyuu. Kanaaf nyuu kana akkamitti dubbisnaa? Eenyuu. Asii teenyuu ta'a jechuudha. Teenyuu. Haala kanaan
nyuu dubbisuu dandeenya. Kanaaf yeroo hundumaa naa fi yaa yeroo argitaniin naa yaa qofaatti akkanatti dubbisuu isinirraa ni eegamu, sirrii miti. Wal duukaa qubee dachaa nyaa jedhamanii ni dubbifamu jechuudha. Ittaanee kan jiru maali? Qubee paa fi haadha. Paa fi haa akka kanatti jecha keessatti yookiin immoo barreeffama keessatti yeroo argitanii phaa jettanii dubbistu. Phaa. Kanaaf phaa kana garuu dubbachistuu garaa garaa wajjin yeroo dubbifamu akkamitti akka dubbifamu akka dubbisna. Phaa, phee, phii, phoo, phuu. Irra deebinaa takka. Phaa, phee, phii, phoo, phuu jettu. Kanaaf erga akkanatti dubbistanii booda jecha keessatti immoo akkamitti akka dhufanii sirriitti ilaalla. Fakkeenyaaf asii dhumarratti yeroo baay'ee dhumaa fi gidduu jecha irratti dhufuu danda'u. Kanaaf asii phaan dhumarra jirti. Kana jecha kanarratti gara dhumaa jirti. Buu asii phaa. Buuphaa jenna. Buuphaa. Asii cuuphaa. Cuuphaa jedhama. Asii phaan as jirti. Rii asii phaa. Riiphaa. Riiphaa jenna. Asii taanee phaa. Taphaa. Taphaa jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru immoo pheedha. Phee. Kanaaf asii gii asii phee. Giiphee jenna. Giiphee. Asii haa asii phee. Walitti haaphee. Haaphee jenna jechuudha. Asii immoo koo asii phee. Kophee jenna jechuudha. Asii ladha. Asii immoo phee. Walitti laphee jenna jechuudha. Asii phiin jirti. Argitanii phii. Kanaaf ishinis akkamitti dubbifamti? Asii qoo. Asii immoo phii. Qophii jennee haala kanaan phii jennee dubbisuu dandeenya. Yeroo qubeen dubbachistuu oo wajjin dhuftu immoo phoo taati. Phoo. Kanaaf dii asii phoo. Diphoo. Asii phoon jirti. Kanaaf hiiphoo. Hiiphoo jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru asii phuudha. Maaliif uu wajjin yeroo dhufu phuu jennee dubbisna. Kanaaf suu achi phuu. Suuphuu jenna. Suuphuu. Jecha kana keessatti immoo phaan iddoo lamatti dhufee jira. Gidduu fi dhumarratti jechuudha. Kanaaf asii sa. Asii pha. Asii phuu. Saphuu. Saphuu jenna jechuudha. Saphuu jennee ni dubbisna jechuudha. Asii ittaanee kan jiru qubee shaadha. Shaa jira. Kanaaf saa fi haa yeroo hundumaa shaa jennee maal goona dubbisna jechuudha. Saa fi haa shaa jennee ni dubbisna. Kanaaf shaa kanaa sha jennee dubbisna. Yeroo dubbachistuu shanan wajjin yeroo dhufanii akkamitti akka dubbifanii ilaallaa jechuudha. Dubbisni walii wajjin shaa, shee, shii, shoo, shuu. Takka irra deebina. Shaa, shee, shii, shoo, shuu. Okay, amma immoo jecha wajjin yeroo dhufanii akkamitti adda baasnee dubbisuu dandeenya? Yeroo hundumaa saa fi haa yoo wal duukaa dhufanii qofaatti jecha kana dubbisna tun ta'in shaa jennee dubbisna jechuudha. Kanaaf asii shaa n shan shan jennee dubbisna. Asii immoo shaa jalqabarraa dhufee jira. Shaa si maa. Shaa maa. Shaamaa jenna jechuudha. Asii shaa immoo kuu. Shakuu. Shakuu jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru asii shee eedha waan ta'eef shee. Kanaaf shee yeroo jennu ii achi shee. Ii shee jenna jechuudha. Ii shee. Asii immoo shee asii koo. Shee koo jenna jechuudha. Shee koo. Ittaanee kan jiru maalidha? Shaan oo wajjin yeroo dhufu. Shaan oo wajjin yeroo dhufu shoo jennee dubbisna. Kanaaf shoo asii jalqaba irratti shoon jira. Shooraa. Shooraa jedha. Asii shoo taanee nee
shoonee shoonee jenna jechuudha. Asii shoon koora shonkoraa ta'a jechuudha. Asiin shoo dhuma irratti dhufee jira. Kanaaf buu taanee buushoo jenna jechuudha. Asii dhuma irratti shuu jenna. Maaliif qubeen dubbachituu keenya uudha waan taateef shuu jenna. Kanaaf shubbisa jenna jechuudha. Asii taanee shukkunuu jenna jechuudha. Ittaanee asii immoo shuudha. Achi ruu achi immoo ba. Kanaaf walitti shurrubbaa jenna jechuudha. Asii dhuma irratti dhuftee jirti shuu. Kanaaf shuu jenna jechuudha. Kanaaf qubeen dachaa haala kanaan dubbachituu garaagaraa wajjin akkamitti akka dubbifamu ilaallee jirra. Akkasumas jecha wajjin dhufu akkamitti akka dubbifamu ilaallee jirra. Sirriitti adda baastanii barachuu dubbisuu ni dandeessu jechuudha. Namoonni immoo sirriitti jalqabaa kaastanii afaan Oromoo dubbisuu, barreessuu akkasumas dubbachuu ta'e afaan Oromoo duwwaatu hin ta'in Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreegaas dabalatee barumsoota barbaadan biroos barachuu barbaadanii bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram nuuf bilbiluu dandeessu. Yeroo gabaabaa keessatti bakkuma jirtanii teessanii boqonnaa siin qabdanii sa'aatii siin qabdaniin barattanii barachuu dandeessu. Kanaaf nu dubbisa. Barumsi keenya har'aa kanaaf akkaataa ture. Barumsa biraatiin amma walitti deebinu nagaan tura.